maal jedhu laata? Keessi koo gubatee na waade dirra koo, qaamni koos na didee qalbiin koos qaari'e. Osoon taa'ee yaadee waan ta'es ilaaluu, yaadi koos tamsa'ee gubadhee maraadhuu, imimmaan koo cobsee maddii koorra yaasuu, harqee boo'een gammachuu koos dhorke. Yaaddoodhaaf rakkoo koo qusadhee ol kaa'ee, gaafa barri dhufeef yeedaloo itti baasee, silaa achin hin hafuu abbaan dhugaa hin dhufaa jedhee yaada kuusee abdii koon eeggadha. Barri dhufuu hin ooluu, bara isaan dubbadhaa, waan gochaa jirtaniif egaa hundi keessanii guddaa galatoomaa. Waan gochaa jirtaniif egaa hundi keessan guddaa galatoomaa. Kutannoof ejjennoo kee hundaan olitti beeku, kanaaf nagaa si dhorku qe'ee keetti si jeequ. Shororkeessaa jedhanii maqaa addaa sirra tuulu, argaa kee hin jaallataniin kanaaf sirratti duulu. Argaa kee hin jaallatanii kanaaf sirratti duulu. Waan hin jirreen si waamu jijjiiranii maqaa kee, ba'aaf gala si dhorku tuttuqanii madaa kee, ba'aaf gala si dhorku tuttuqanii madaa kee. Osoo sagal bir'attuu gaafa dhihee bari'u, amma immoo ijibbaata qe'ee irraa si ari'u. Amma immoo kunoo ijibbaata qe'ee irraa si ari'u. Abshiir akkanatti nafnuu hunduu osoo nu gooluu, godaansisa seenaa ta'ee dhaloonni himuu hin oolu. Godaansis seenaa ta'ee dhaloonni himuu hin oolu. Bara barichi dhufu ilaamee, bara barichi dhufu kolfi naan jettee nan susukkuumiin bobaa koo, gammachuu naaf hin laatu yoon sirbeyyuu qofaa koo. Anaaf gammachuu hin laatu yoon sirbeyyuu qofaa koo. Boo'icha abboof aayyootu keessa kiyyaana horfaa. Kolfi maaf na kadhattaa, ilkaan maalii nan kolfaa? Kolfi maaliif na kadhatta, ilkaan isa kamii nan kolfaa? Maaf wantan gochuu hin dandeenye na gaafatta namanaa? Kolfa ilkaaniiti malee an nagaattin amana. Kolfa ilkaaniitti miti an nagaattin amana. Eeyyee utuu kichuun gad ba'ee daandii gubbaatti cabuu, dhamaatii lammii nagaatti waanan kolfuuf hin qabu. Dhamaatii gadadoo boo'icha lammii nagaatti waanan kolfuuf homaallee hin qabu. Utuu lubbuun wallaalaa akka baalaa harca'uu, utuman sobee kolfees gammachuu naaf hin ta'u. Utuu harcaatti jiru lubbuun beekaadhaaf wallaalaa, utuman nan kolfa jedhee yoo anaaf gammachuu naaf hin ta'u. Buqqa'uun lammii nagaa utuu sammuu koo jeequu, dhamaatii saba koofuu danda'ee mayyuu hin seequ. Dhumaatii saba koofiyyuu danda'ee mayyuu hin seequ. Egaa waan fallu dhabnee barri in darbaaf obsinaa, bara barichi dhufu walumaanuu kolfina. Bara barichi dhufu walumaanuu kolfina. Lafattis firfirsan kaa afanii akka qeexamaa, reeffa kee hiriirsan kaa isa argeetan jeeqama. Reeffa kee hiriirsan kaa kunoo isa argeetan jeeqama. Humnallee qabaadhee gumaa kees hin baasu, anaani lammii koo, anaan bakka kee dhangalaasu. Haayyoo ishii si deesse baattee si guddifte, maaliif lafa keesse maalumaaf kuffifte? Si haa gaafatu dhiigni lammii koo, si haa galaafatu dhiigni aabboo fi aayyoo. Ayii jenna malee silas maal jenna? Haalli kee bitaa gallaan falaa fi malli dhibee, guyyaa guyyaan diinni dhiigaan qaama si dibee. Guyyaa guyyaan diinni dhiigaan qaama si dibee. Dhukkubni kee hammaatee qe'een kee dhiigaan guutee, haati daa'ima baattee daandii gubbaa irratti duute. Haati daa'ima baattee daandii gubbaa irratti duute. Utuu waan hunda qabduu qannoon sirraa caamee, murxuxxee halagaadhaan
qaroon kee hedduun jaame. Murxuxxee alagaatiin qaroon kee hedduun jaame. Firaaf aantiin si gatee lubbuun kee si hubamee qe'eef qabeenyi badee manni sitti gubate. Qe'eef qabeenyi badee manni kee sitti gubate. Uumaan inni hundaan olii gumaa kee siif haa baasu. Daboo dabaan si miidhe Rabbi sirraa haa kaasu. Daboo dabaan dhufee si miidhe Rabbi tokkichi sirraa haa kaasu. Ilaamee saba koo lammii gaafa rakkoo hin gaddiin hin boo'iin siif darba gaaf tokko. Eeyyee hin gaddiin hin boo'iin siif darba gaaf tokko. Dhugaa kee ni beeka galaanaa fi lafuu kan dhihee hin bari'a dhihee tasa nafu. Kan dhihee ni bari'a dhihee tasa nafu. Caba qabna beeka onneen nu madaa'ee imimmaantu didee fuula irra nu yaa'e. Imimmaantu didee fuula irra nu yaa'e. Beekaatu gad jedhee lafa irra daa'ime. Madaa garaa keenyaa dagachuutu cime. Eeyyee madaa garaa keenyaa dagachuutu cime. Utuu nuuf hin qooriin godaannisi kalee roorrootu hammaatee gaddi gadda dhale. Roorrootu hammaatee ammas kunoo gaddi gadda dhale. Egaa yaa lammii koo dhugaadhaaf jiraadhu. Gaaf tokko siif darba hin boo'iin jabaadhu. Gaaf tokko siif darba hin boo'iin jabaadhu. Iyyeen birmannaa dhabee naaf birmadhu lammii koo daa'ima irraa eegalee dhumeera maanguddoon koo. Kanaafan sitti iyya lammii koo yaa Oromoo hin callisiin biyyaa waa'ee ajjeefamuu koo ammaateera yaa qomoo koo. Garaan ormaa naanna'u yoo si ta'e malee lammii asin jira naan jedhiitii qomoo koo naaf falmi. Qofaatti na argatanii na dhabsiisan kaa dhala koo an boo'ee awwaalladhus gubaniiru mana koo. Kanaaf mee na oolfadhu sagalee naaf ta'iitii Waaqayyoon naaf kadhadhu gumaa koo hin baasaatii. Waaqayyoon naaf kadhadhu gumaa koo hin baasaatii. Lammii koo qooruu imimmaan kee osoon hawwuu arguu. Eeyyee qooruu imimmaan kee osoon hawwuu arguu harcaan ilmaan keeti akka baala harbuu. Dhukkubbii kee beekeetan kan garaa si hubee siif darbaa kee eegeetan darbuun kee na gubee. Yaa lammii koo yaa isa meeqa cabee akkam siif ta'u ree akkan ta'uun dhabee. Homaa gochuun dhabee jechuu malee wayyoo dhugaa keef waaqarraa haa ka'u Waaqayyoo. Dhugaa keef waaqa irraa haa ka'u Waaqayyoo.